Amma cufee live kun olaa qaalli facaasee uummata yallaa hundi keessan report report jaa barreessa. ወላሂ ትናንትና ሸይጣውንቲ ከቆዩ ሸይጣውንቲ ወርቀርቃራ መጥተው ተላኩ ሪፖርት ይላሉ። ሪፖርት Yalla yalla hundi keessan. Arkam jirta afar በሉ ኢንሻአላህ። Yalla barreessa. ጥፋ ጥፋ። እኔ ካማርቻው ከሰው Ni baama live naa laala usa. ቻው ቻው። Yoo inni bahin ammaa kiyya. Bahe. ላኮ ጨመረ። Record godhu. Record godhu. Sarraa deema deema barreessa hundi keessan Record godhu. Waraab. Reportiin godhina usa jechuma report jecha jiru qofa barreessa amma live irraa ba'a. Waraabin. Guys, deema deema commentiin qofaa guddatu yalla. ወርቀርቃራ ኢንሻአላህ ወርቀርቃራ ኢንሻአላህ አዲስ ከሮና ኢንሻአላህ እስጀፈጀፍኩም ኢንሻአላህ እዚ ሕፍሰማ በተላከ መ ያ ረቢ ኢንሻአላህ በሕማም Tasbih fudhatee taa'aa rakka. Deemaa gaa deemaa maal asii 700 maal gootan dhaqaa jecha report ijoo qofa barreessa. Live irraa akka ibsaan beetti bahee deebi'uu qaba innis yallaa deema yallaa deema. Live dhugaatii situ kenneesi. No, report godhaan jenne ba jecha report ijoo barreessaan jee malee. Hin godhin reportiin barre jechuma barreessa. እሽ ፋሩቅ እሽ በሉ ያላ። Yes! Kunoo baase irraa baase kunuuf lubbuu baase. Irraa ulas እና ati baatee inni ta'a sila yata abbaa kasila kasittiin gumaa kafalle እንጂ Inni rifatee irra cuf irraan kaasee rifateeti irra cufi malee. ከተመለስክ እኔም block አረከኛ እኔ አሳያለሁ። እኔን አታቀኝም፣ ይኸው አታቀኝም። እኔን ኢድሪስ እኔን አታቀኝም። እኔ በጣም ከብዳለሁ። እንደ ሌላው gamer ኦች አይደለም። እራችሁ ይበቃማል። ሽተነ ራባስ ኔ ሪፖርት እኔ ምሪቆ ለምንድን ነው እንዲህ የሆነ ማሊ ጆሌ ማሊ አፋን ከን ዲቃላ ማሊን አሲማ ዲቃላ ነህ እንዴ አንተ? ለምንድን ነው እንዲህ ጭንቅላትን ጭንቅላት እንደዚህ የማይሰራው? ስማ ልንገርህ፣ ከተመለስክ ቲክቶክ ይህን አታገኝም። ዛሬ ቲክቶክ live ከገባ ማለት ነው አለቀልህ። ይህንን ሰምተህ ተኛ። Kana hojjaasoon qabdu akka nama aareetti dhiistee irra cufuu qabda. Maaltu si kofalchise irra cufi malee. አሌ ሰው ቻው አልኩህ። አሁን ያ እኛ ሰው ላይ የማቃጠል ነገር የለብንም፣ ግን ኢድሪስ ከ live መውጣት አለበት። አለቀ። በቃ ይሄ ነው። አከስ መቴ በል ሙዳዬ ወይኔ ማፊ ወራቡሪ dhabdeera record gosi Ati nama 2000 facaastee dhuftee miti ree? Inni taa'ee taphata. Maal jennaan fiigaa tarii. Abdi, what's up? Say my name naan jedhamu. Maakisha. Kushiinaa seentee seeti? Ee kushiinaa seenee ammas ammas godhee beeban. Rakkoo qabu waanuma keessanii kushiinaan silaa. Wayini. Dhaabeera garuu kushiina na aarsee aarii bara. Isaa maa akkasitti naarrisa akka keenyatti. Waan akkasii gaarii miti. Deem gizee akkanaa beera Amaaraa if jalaa qabda. Eenyu namaan እኮ jaluma barreessan malee namni godhaa jedhe hin jiru. Riippoortii miti barreeffama bar just Muktaar akka jaanii barreessanitti. Barreeffama jala barreessan godhaa jedhe hin jiru. አልተቃጠለበትም። ይሄ ጽፈት ብቻ ነው። ያው አስደንግጠ ነው ከ live እንድናወጣው ነው በቃ። Because እሱ አይቀጣም፣ ባለጌ ነው እንዴ። መቼም እኛ እንደዛ አይነት ነገር የለብንም። በነገራችን ላይ እንደዛ አይነት መጥፎ ሰዎች አይደለንም። Normal ጻፉ፣ በቃ አለቀ። ወጣ፣ አምልጦ ወጣ። እኛም እሱን የፈለግነው አውቃለሁ ደግሞ እንደሚያመልጥ። Waanin beekuuf bara malee, it's okay። Yeah, ኢድሪስ እኮ በቃ እኔም block አደረገኝ እንዴ። Block. Block na godhee jiran isaan beeku waan hin arkinini. Wayile. Aan bar ni gubaani bar. Wayile. Konkolaa inni hiddii isaa asiin ba'uutiin isa guba gisee na waliin taphate bar akka if nyaataa taphata na waliin. Akka laafotti namaan adabamuun. Nama tokko. Warri mujitara shappi godhaan nama zala waan arge barreessu. Nagaati. Waan garaa keetii irraa si baase jedhee bara. Woo woo woo, manni kiyya iluu koo Oliyaad guutuu nama meeqa? Mee iluu bichaa naa jedha asirratti, iluu fi Oliyaad guutuu guutamaa. Leenca wallaahi iluun. Wallaahi haa jiraatu, miskiina wallaahi jechuun nama deema. Thank you. Maal taate? Top gisee takka iluu king naa jedhaan. Next immoo Mana kanattis jaa guys. Guutamaa. Inni king ta'uu qaba. Dhugaa rabbii king ነው እኮ ሲጀመርም። Yaa guutamaallee amma immoo takka akkasii wal bira dhaabdanii guutamaa king naa jettan. Guutuu jettan, guutuu king. Wal bira shap guutuu guutuu iluu agarre guutuu. Yaa mana fayyattis akkasuma jechaa jiranii, by the way hedduu bareeda comment. Guutamaa akkas kun. Galatooma hundi keessan warri king jechaa jirtan. Next guutuu king hundo. Istaa guutuu wal bira. Turkii king jechaa jiran. Inshallah Turkii deemtaa. Amma immoo sadaffaratti ol yaad. Wayne. Olifan. Olifan. Let's go on. Nuti takka wal biramu. Maa waraabiin ati Idris rabbi jee story goona. Waraabni. Brother. Guys, waraabni isin Idris namni waraabee hin jiru. Tag nu godhaa namni waraabdan. Yeroo bakka. Ooliyaad king jechaa jiran mana kanatti illee galatooma hunda keessan. Idris namni waraabee hin jiru guys. Nama ofumaa keessanii galatooma hundi keessanii. Thank you MJ, thank you so much. Thank you hedduu naa galatooma dhugaa rabbi. Obboleessa fiqaalii. Olifan ol yaadisi ol yaadii miti maa maqaan reef an arge sun wallaahi reef argee. Yaa Ooliyaad. Ol yaadii? Wastume sama. Lagi nama bichaa argee. Okay. Idris namni waraabdan tag nu godhaashin. Isin waraabeera tokko namnati. Akka inni isa godhee post nu godhanaatu beeka. Hello bakka Oromoo, thank you so much. Aabbittii dhagadheen mallee bannaa taachuu. Abbaatee. Aabbitti wal bira. Waayine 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 duuti si haa dagattu bro kiyya. Di Abbitti abbittii koo. Thank you akkasii shabbu godhaa akkasii akkana wal bira. Nama dagatamuu hin qabne daganne bannaati. Kana qofa. Kana. Abdu Abdu kiyya ammaaf mute godhamtee jirta. Kuni jechuun warningiidha. Lammata immoo block godhamtaa itti jiru. Amma akka badii keetirraa barattuuf mute taatee jirta. Saa kanarraa kaasee hanga dhumaatti. Borummoo gaafa dhuftu amala yoo sirreessite itti fufta mana kana jiraachuu yoo hin fufne immoo azaaba mana Namni viidiyoo san waraabe san guutuudha ergaa. Thank you so much. Galatoomii waan na dhaggeeffattuuf. Maakida. Hidhaan harka namaa harkis ni jirti beekanii ta rabbii qofaa miti nutis waa hidhuu hin dandeenya. Isillee faarsa guys. Hidhuu dandeenya gadhiisuu dandeenya. Akkana jira. Itti eegin lammara moota. Kunoo Oliyaadii. Mee Oliyaad kunoo dhufee amma Oliyaad kiingidhaa jedhaan zalabbannaas. Mee Oliyaad barreessi komantii keeti. Bar laala taree. Oliyaad jedha kunoo malee maal taatan maqaan isaa. Egaa Oliyaad inti maqaan durumaan akkasuma itti barate. Oliyaad jedha ee kunoo. Oliyaad koo. Moo Thank you bro. Kuno. Jira waan qaqqabaa. Hello. Maakidaachin akkamati lubbuu? Nagaa nagaa fayyaa. Fayyaadha. Waan sirraa fayyee? Xiqqisoo amma ammaa giseen qofoo as bira na dhukkubu eegale malee wayyaa. Gadi siiqee? Rabbi si haa deebisu. Amiin amiin. Eessa deemanni garaan siiquuf? Hafee jira amma achumatti. Eh? Achumatti hafe. Ija namaati bakka akkana si godhu. Haay warra taabtaabii akkamitti dagatte garuu warri harki isaanii nuu jecha qomaachee. Nuu jecha harki isaanii. Jedheeni mara jaraatu ufumaa keessani thank you jedheeni. Harki jaraa barra hin jiru yoo amma qubeellaa faa namni isaan fuudhee yoo itti kaa'e bar irra waan teessuun sooba yoo pilaastara faa wayiin qabsiisan malee wiu wiu harki irra jiru bar Jechuun. nuu jecha harki. Wanta raattu daa'ima nyaadhu. Ayyee galatoomaa wallaahi hedduu galatoomaa matarra nu jirtan yaa faamilii tiyya akka mana ibsaatillee warri taabtaabii nu jecha harka tokko mana madaamitti asitti harki isin irra ta'e qubni keessan hedduu isin jaalanna hedduu isin kabajna guyyaa tokko immoo surprise isin goona ishii. Okay? Hirriba dhabanii mana taa'anii bannaa. Wallahi thank you so much guys. Wallaahi guyyaa tokko surprise isin goona jechuudha. Anaaf ibsishaa wal mari'annee maal akka surprise isin goonu laallee jechuudha. Okay, waan isin gammachiisu tokko goona akka surprise taatan. Because galata guddaa nu biraa qabdan. Bar taabtaabiin faa bari 3000 4000 seenanii bar kana jechuun yaaddee. Har'a sirraa bareede maasii. Hin beeknu ani rabbiin na fudhatuu deema akka laata. Astaghfirullah. Dhukkubsadhe wayin deemu deema. Astaghfirullah. Maal jechuun yaa Rabbi. Rabbii koo wayita nama fudhatu nama babbareechee nama fudhata astaghfirullah. Dilii hin qabu baasaniifi. Wallahi hadha sirraa bareedeera waan hin beeku. Maasha Allah. Waata isin achi bayna godha gaa'e. Wayii kan keessi eessatti as baatu? Eh? Rabbii umrii kan keessi haa dheeressu immoo akkasiin jedhamu. Ati hin kofaltaa garuu ka faamilii kee rifatanii boo'uu jiran mana kanatti. Astaghfirullah isin jedhee baran. Naman kolfuun. Uummanni boo'uu jira. Guli astaghfirullah isin jedhaa namni. Astaghfirullah, uummanni kiyya boo'uu jira, please. Waan tokko godhu. Deema achi kanaan rabbi waggaa meeqa si jiraachisaa kan maal bu'anii miti astaghfirullah rabbi na fudhatu deema yaa rabbii waanuma hin taane qalladdaa bar maal jechuu rabbi umrii si haa tursiisu kanaa umurii meeqa waa meeqa yaadna waa meeqa waliin jiraachuu yaadna akkam taate isheeti tanaa sint ilma keenya barree sint nagarii qaba. Barumsa geessinee. Fakkeenyaaf yoon du'e Eh? Yoon du'e fakkeenyaaf haara na waliin. Maaluma fakkeenya akkanaayyuu hin ta'u. Astaghfirullah lazim. Maal si har'a waan saniif si kaase? Jaana mucayoon har'a sirrii hin jirtu. Please sagalee kana waraabina ummaan tiyya dhageessi dhugaa rabbii hin rifatti. Hin waraabina ishii ganama hirribaa yoo laal kaatu laalti. Hin waraabina. Dhiisi ree waan akkanaa maal inni waan akkanaa kana maal waan akkanaa jechuun subhanallah. Astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim, gosti qoosif wallahi. Rabbi umrii haa kaa'u kanaa umrii rabbi isaa dheeressu maali kana mala abboo. Yaa rabbi umrii na dheessanuu ilmoo akkatti gaafaan nama. Yeroo wanti riskii ta'e maaluma akkana mana fide. Ani ilmoo akkanaan si dhaluu barbaadu akka biyya deemu laa. Amma na yaachiste anallee biyya ambaa keessatti akkan fiigu na godhuu hedda. Laal ilmoo akka deemu ka daratee akka dhiibee deemu tokkon sii dhaluu yaada qaba waan ta'eef rabbi umrii naa dheeressu yallaa ja'a akka deemu jechuudha. Shamara tana hunda jechaa jechuudha. Akkana deema? Dee akkasi deemaa sin jira ka ajaa'ibaa. Maal gochuuf na ta'ee akkana deema ree jedhanii taragaaga'ee deemu. Jechuun bakka ani jiraan qofxanna jechuudha bara akkasi deemu jechuun. Qas Namni qofxanni jechuun. Qofxanni mucaa morma keessaa fitte qofxanni jedhee bilookii mara laalaa deema akkan namni akkana deema. Amma irratti amma akkas Illee waan dalaganii arga akkanatti asiin illee argaa deema. Garuu rifeensa akka keetii cirataa? Akkanamu eega. Bara kana dhibu abbaan kee abbootiin keenya kun bara ifi akkanatti dabarsitanii ilmoo immoo akkana malaaxaa guddistan jedhadhumaa sani bar rakkoon. Mucaan kiyya cinqii takka qabu faa jedhee jiraata. Immoo Wanni akkanatti isa akkana godhii akkas godhii kana godhii namni bar waan keessa darbe haa dabru jedhanii karaa badarraa isa qabaniituma zinnitti haa jiru. Akkana godhi jettanii malaaxaa yoo gootee amma ka deemu xiqqaa godheetuma mataan keessa qof qof jaabar yoo namni malaaxaa godhatee deeme. Waan si ajaa'ibu ammoo waan na garramu waan an arge arguu qaba. Fakkeenyaaf abbaan kiyya duraan takkaa maashinaan narraa ciree hin beeku malaaxaa narraa ciraa hagaan umurii horeeru. Innaa namni hin dhagahin waan amma Ilmi kiyyallee. hin dhagahin waan durii waan amma innaati akkamitti. Maal wanni dur maal jechuu wanni dur dur jechuun maal jechuu waan abbootiin keenya nu dhaalchisan tokkocha hin dhiisnu nun. Rabbii jeeti dubaati akkam arafaa itti gootee asiin shiggireen irraa haa dubu. Maal godha mararraanaa duuba. Millaa cinaa kana irraa xiqqoo wayii tuuttee wayii asirratti hambisee fi sanii alama diimaa. Ahaa, ati nama ijoollummaan milaaciin haaddate saniif sammuun akkasi qoromte edda namni bar milaaciinaan ijoollummaan milaaciin xulungee bar sammuun isaa bar maaliif jennaan xiqqishoo xaq xaq ta'a jechuu saniif akka Maal jechuu? Indee saniif akkati pure taate jechuu si galee sammuun kee bar pure bar dhugaa rabbi Qeensa anamma wayita haadadhe ani mataa wayita na haadan laal akkoo walii gobra guddadhe mataa kee wayita haadan isaan booda dhadhaa ajaa'ibaa kana dhaa irra naan godhan nagahan guyyaa guutuu sammuun tiyya jiitee aanan dhuga dhadhaa asirra nagahan horii 20 qabna mana keessa warabbal dhugaa siin jedhaa warabbal horii galgalarraa horii sadi sadi delma sadi afur delma takka. Rabbi jee horiin sun amma ni jiraa? Maqaa Rabbi amma hin jiru. Mikniyaatum Rabbi isaanii araaramu umroo akkoon Yoom du'an turanii? Eeguma naan dhufee du'an moo dur du'an? Naa hin xiqqo turanii agumaan as dhufu. Okay, wanni baana Rabbi rahmataa godhuuf akkoo ta'e horiidhaan baana horiin. Horiin moo? Eeganaan dhufee. Horiin yaa uummata san isaan takka bakka ture, anatu takka bakka ture, anatu geessee kanoo horuu geessee maal jedhee fidheetu galcha, anutu geessaa fi soo isaan namni dhaanii anillee achi baanaan hagas mara ni jiraa miree faayyoon akka ta'e hin beeku. Biyyaa ba'u tan biyyaa ba'u hin jiraa garuu achi booda. Amma maqaa kiyyaan sangaa guddaa tokko biti Baaleetti. Kazzaas. Haa taa'u. Maal Amma godhaa? Gara guddaadhaan maakii Oromoo. Roobaa koo, roobaa, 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 roobaa. Nama bade, my brother from another mother. Maal godha sangaan binne? Dalage an amma wanta bakka wantan barbaade kana laal. Sangaa guddaa tokko bitamee maqaa kiyya garaa isarratti maakii orroo jettanii irra barreessitanii footoo kaastanii akka naa ergitan hin barbaada warri Baalee. Waan nama ajaa'ibu nan sitti hima. Ni qallabna. Waan nama ajaa'ibu. Horii ammallee hin jira. Dhugaa sitti hima. Horiileen sun jechuu baay'atee horee jira jechuudha. Baadiyyaatti galchan. Jechuun katamaan adda guddataa dhuftuun horii ammoo warra eegutoo itti kennan itti galchan si jedha. Achi jira shaayira ka ajaa'ibaa kun. Achi keessaa tokko mataa sii qabsiisee fiduu danda'a, rakkoon hin jiru. Maqaa kiyya gubbadhaan baay'ee wanni dhaanii jiraa miti irratti haa barreeffamu. Maaliin? Mindinoo wannoo wayii seete mooti. Qaamaa bar. Eegaa irratti jechuun wanta tokko qalamaa jira, qalamaa har'ee saniin maqaa kiyya gurguddatti qubee gurguddaan irratti haa barreeffamu. San booda walakkaa Baalee irratti haa gootanii bikka seenaa qabeessaa geessanii footoo kaastan. San booda Otoo ma barbaaddeeti? Ee, piroofaayila godhadha. Bikka seenaa Eenyu qallaba hoo? qabeessaa. Sangaa sii bitame kana eenyu qallaba? Rakkoon hin jiru, nama qallabu ni goona. Garuu bikka seena qabeessa ta'uu qaba ishii. Eessa? Baalee keessa bikki seena qabeessa hedduu jira. Achi biratti. Namni qallabu kun eessaa dhufee sii qallaba, eessaan beekta? Nama gootaree, ati maal rakkoo qabda? Ammaan naga yeree an sii bitee naan sii bitee. Okkoo yoom gootaan qabsitti ni tura kana godhuudhaaf. Nice, simple. Dhakkaa yeroo sii fe'ee si erguu hin danda'a, garuu qallabuu dandeetta. No, waa hunda siitu godha, waan takka keessa hin jiru. Colorii kam feeta? Dhiifama, family kiyyaa wajji mari'adhu. Rakkoo. Family waliin bare, family waliin maal? Adii. Adii irraa duuba ni beeysa, maqaan kiyya ee ni beeksisa. Ee, adii ta'uu qaba. Yoo sangaan adii ta'e yoo? Gammoojjii keenya sangaan adii baay'ata, sanirraanuu sangaa Boranaa, horii Boranaa kana jira baay'inaan hagan dheeratu kun. Adii. Guyyarraa hojii biyya keenya makiina 10, 18, 20 baha warabba. Adii haa ta'u. Adii. Sangaan adii? Qalamni itti si dibanoo? Diimaa haa ta'u. Adii hoo? Re'eelee adii baay'ee qabna garuu. Hin fedhu re'ee. Goat jedhanii ni argamu. Yaa, ni beeku, garuu amma gurraacha. Gurraacha wayyaa? Gurraachi maayini? Gurraachi xiqqoo warra waa fida akkana gurraacha qalaa midhaan jedhu san fakkaata. Akkamiin gurraacha akkam jeen post godha? Facebook irratti yoon post godhu waan biraa fakkaata. Falfal. Maakii Baaleetti sangaa gurraacha dhaabdee naan jaanii hin ta'u. Abbaa Adii adii haa ta'u. Sangaa gurraacha qabiifis siin jedhani. Wanti adiin bareedaadha jechuudha. Wanti adiin bareedaadha. Sangaa adii. Qalama baantanii? Qalama baantanii, qalama gurraacha wayyaa. Qalamni gurraacha wayya. Bakka fixadhee hin jira lubbuu. Bakka rakkoon hin jiru. Kaayiroo si erga, suuraa jala kaata. Dhugaa Rabbi jedhe. Maqaa Rabbi fe'amee dhufa kaa. Fe'amee maal dhufa, as fe'amee dhufa jettaa maqaa Rabbi. Waan an jeen gootu. Okkoo siin jedheer. Hin bitama. Fe'amee kaayiroo dhufa. Fatoo lakkaa post Footoo godhe. san surprise na goota asumarratti. Asumarratti. Fe'amee dhufa siin jedhe. Maaltu fe'amee dhufa san? Eessa dhufa? Kaayiroo dhufa. Maalitti godha? Fatoo jala kaatare. Innaa lillaahi wa inna ilaihi, maaliif jechuu akkana jechuun? Subhaanallah. Hay footoo jala kaataa, hay maal yoo? Hay takkaa sangaa harkitee hin beektu sin jaanii? Hay maal jechuu? Hin beeka. Inni ati ka sangaarra baqaa kiyya katamaa jettu. Fedheeti gaanaatu fedhee. Maas ulfa. Akkana naafistee qalama hunda laalladhee, sangaan barbaadu hunda laalladhee cancel goote. Garaa qabdaati. Yoom dhufte ati? Na feesis. Yoom dhufte ati? Yoom takkaas bulee beeka. No. Amma akkamii hin goota? Just Qaamara bira mana qalbii yoom takkaas bulee beeka maatishaa. Hmm? Qaamaan as jira malee yoom takkaa qalbiin as bule. Okay. Hayyee, bakka Baaleetti maqaa kiyya wanta ka godhamuu qaba. An bar dhaquu baadhullee maqaan kiyya Baalee keessatti sangarratti haa barreeffamu jeeti. Maal rakkoo qabaree? Anuu galaa jira. Baalee yoo taate anata sirra fannifatee Baaleen keessa naanna'an maqaa kee. No, qabalee fi mazzagaajaa gaafadhuuti maqaa kiyya xiqqishoo takka maatii orru jeeti Baalee xiqqaadhaaf. Haroo warabba katamaan roobe. Amma Roobee itti dhagaye. Taappellaa guddaa wayii dhaabna. Kantiibaa Roobee akkana warra achi itti gaafatamtoota gaafadhuuti. Sheek Roobee ergii. Eegaa Roobee istiidiyoo isaa fi lafiitiin taappellaa wayii Poster dhaabna. Kana poster maanqa kanarratti maqaa kiyya barreeffama.